Jechoota Abrahaam Linkan. Jechoonni Abrahaam Linkan yeroo baay'ee gaggeessaa biyya Ameerikaa waan ta'eef, jechoota baay'ee fi taateewwan adda addaa hedduu raawwateera. Kanneen keessaa muraasa fudhannee haa ilaallu. Namoonni hamma gammaduuf sammuu isaanii qopheessan gammadu. Hiriyaan koo hunduma caalu nama kitaaba ani hin dubbisin naaf kenneedha. Namoonni hunduu gidiraa dandamachuu ni danda'u. Amala nama qoruu yoo barbaadde, aangoo kenniif. Kan na yaachisu Waaqayyo ana wajjin jiraachuu miti. Kan na yaachisu ani Waaqayyo wajjin jiraachuudha. Sababni isaa Waaqayyo yeroo hunduma sirriidha waan ta'eef. Yeroon waan gaarii hojjedhu waan gaariitu natti dhaga'ama. Yeroon waan hamaa hojjedhu miira badaatu natti dhaga'ama. Sun amantaa koo fi keessa koo jirudha. Suuta jedheen deema, garuu tasumaa booddeetti hin deebi'u. Dhaabachuu kee dura bakka sirrii ejjettee akka jirtu ilaalladhu. Kanneen qofa miti, isaan kun muraasa. Viidiyoo kana like, share gootan waan baay'ee argattu. Like, shareiidhaan nu bira dhaabadhu.